Sirbii artist Yoosaan Gitaahuun kan mata dureen isaa "Sadi Obsaa" jedhu dhi'een kan bifa haaraan dhageeffamaa jira. Sirbii fulbaan keessa gadhiifamu kuniin YouTube irratti ammaatti yeroo miliyoon 5 ol daawwatamee jira. Erga hoogganooti siyaasaa manidhaatti gadhiifaman ammoo akka haaraatti qoodamaa jira. Gaaf inni gadhiifameef amma garaagarummaan jirtu maali? Hamza Hussein artist Yoosaan dubbis. Miirri isaa tokko miti. Sun gaafa hojjennee gadhiifnu akka duulatti nama duulaa bobba'eetti, inni amma jiru immoo akka nama duulee nagaan galeetii jechuudha. Maaliif, aartii yookiin yoo isaanis sagalee ummata sagalee dhukkamameeti yookiin sagalee nama sagaleen dhukkamameetii jechuudha. Weellisummaa jechuun. Sanaaf immoo wanti sagaleessite sun birmannaa argatee yookiin dhageetti argatee wanti barbaaddu sun ta'uu caalaa naatti nama gammachiisa, miirri isaa tokko miti. Mata dureen sirba kanaa "Sadi Obsa" jedha. Maal jechuudha? Eenyuu fi ergaansaa ergaa akkamii of keessaa qabame sana gabaabsinaa? Sadigaa waa baay'ee wajjin wal qabata. Fakkeenyaaf, sumsumoo fudhatte, sadii tokko keessaa yoo dhiftee baalaansiin godhuun jiga jechuudha wanta irra keessu. Of eeggannoon sadii, gorsi sadii kanaan gadi namummaadhaa baafta jechuudha. Of eeggannoo sadii kennita ilma namaa tokko. Sanaa oloo darbee waan hamaatti tarkaanfiin kee kan gorsaa fi of eeggannoodhaa olii ta'a jechuudha. Hammeenyatti deemta yookiin illoltaa yookiin ofirraa facciftaa yookiin taa yookiin waa tokko goota jechuudha. Itoo namummaadhaan bahin obsi sadin darbu, lama obsine, sadi obsine, fiixeerra jirraa yaada jedhu dabarsuuf achi keessatti. Mata dureen sirbichaa "Sadi Obsa" jedha. Garuu namoonni keessumaa ammatti tibba kana mata duree isaa bulloo akka waan ta'e hin qooduu, yaada kee jijjiiruu faan barbaanneetu bullootu jedhame faa sitti hin tolu. Gaafa istiidiyoo keessa osoo sirbi kun hin bahin namni akka bulloo jechuu ni danda'u tilmaameen ture. Garuu karaa lamaan ergaa dabarfanna jenneeti. Main pointiin sirbichaas waa'ee bullooti. Ishuun akka uummataatti tures waa'ee bullooti. Qilleensis, furri keenyas, lafti sadiinis dachee Oromiyaa keessatti yeroo sana waa'eedhuma bullooti wanti qalbiin uummata keenyaa rarra'ee hafaa ture. Akka sana jechuu danda'u nan beeka, garuu itti yaadeen "Sadi Obsaan" kun immoo ergaan ani waa'ee bullootiin wal qabatee dabarsuu barbaadeedha jechuudha. Kanattiin "Sadi Obsaa" achirra kaa'e. Maaliif, falaasamichas mannichi waan beekuuf, qaamni itti himamus qaamni himus waan beekuuf, karaa sana ergaa koo dabarsachuu barbaadee tananii mata duree godhee jechuudha. Bulloon maaloodha garuu? Bulloon eenyu yookiin immoo maali? Bulloon beekamaadha. Farda. Farda jechuun immoo akka Oromootti Oromoon ofitti aansee farda jaalata yookiin namatti aansee farda jaalata. Farda sababni jaallatuufis tokkoffaa waan iddoo inni barbaadu isa qaqqabsiisuu fi wanta gaafa diinni itti dhufe isaan ofirraa qoluuf, waan qaqqabsiisee waraanuuf, waan fuuldura deemuuf farda kana ka jaalatuuf jechuudha. Fakkoofni farda kanaas akkuma uummanni irratti walii galee, fakkeenyaaf uummanni fuudheetii waan sana bulloodhaan fakkoon Jawaariin fakkoonfateera jechuudha. Kanaaf immoo uummanni kiyya sirriitti waan keessa koo argate natti fakkaata. Sana gammachuu guddaan natti dhaga'ame jechuudha. Hafuurri keenya walitti dubbate akkanatti beekuun hin danda'amaa jechuudha, sirriidha. Muuxannoo kana durumaan fedhii kee yookiin immoo dandeettiin kun keessa kee jira, barnoota sii jabeesse moo erga barnoota seenteetu waan kana gabbifachaa deemte moo? Aartiin kennaadha. Waan barbaadde argattu osoo hin taane dura of keessatti argita. Kanaaf immoo ijoollummaadhuma kiyyaa kaasee, daa'ima waggaa 2tii kaasee mallattoo sirba jaallachuu maatiin koo akkan irratti argaa turan natti himaniiru. Irra caala immoo daran akkan bilchaadhuuf, akkan hojjedhuuf kan na gargaare barnoota digirii koo lammataa Oromoo Folklore and Literature jedhu baradhe. Achi keessatti irra caalaa waa'ee gola hawaasa Oromoo, eenyummaa Oromoo, Oromoon kaleessa eenyu ture, har'a eessa jira, karamittis deemaa jira waan jedhu kana sirriitti seecca'anii baranne. Dhaggeeffattootni, sagantaan har'aa aganumaa galgal kanaa fi sirbi yoo saniin sanii dhiifna, itti gammada.